Waan tokkotti namni waan kanarraa yookaan waa sii kenna yookiin waa sii godha yookiin hin dirqiidha yookiin hin maal gara kanatti si fidamtu hin jiruumi? Hin jiruumi? Fedhuma keetiin dhufaa jirta. Ajee kanaaf inshaallah waan ani jedhu na waliin jetta, ragaa bahuudha tokkichummaa Allaa jechuudha. Wanni mormatti fannifatan maal tokko tokko homtuu hin jiruumi? Ajee quba kan kee mirgaa kaashaadaa kan akkasitti ol naa qabde, ashhadu allaa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa ashhadu anna ciisaa abdullaahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa maryama wa ruuhun minhu. Inshaallah kana jechuun egaa ashhadu jechuun afaan Oromootti ragaan bahaa jechuudha. Ragaan bahaa, allaa ilaaha jechuun wanni haqaan gabbaramuu, sujuuduunis salaatuuniifis gadisaaf jechuunis ka haqa godhatu namni tokkooyyuu hin jiru, eenyu malee? Allaha Rabbii tokkicha malee jechuudha. Rabbii tokkicha malee namni isaaf sujuudamu, ka isaaf salaatamu, ka isaaf gadi jedhamu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Akkuma kana wa anna Muhammadan Rasuulullah jechuun Nabi Muhammad immoo sallallahu alaihi wasallam ergamaa Allaha isa dhumaa. Ergamaan Rabbiidha Nabi Muhammadiin qofa miti, ka xumuraati isaan malee jechuudha. Adam irraa kaasee hanga dhumaatti, hanga naannoo anbiyoota 124,000 hanga kanaatu jira, keessaa rusultoonni jiranii ergamaa Rabbii isa dhumaa ta'uu ragaan bahaa. Wa ashhadu jechuun ammallee ragaan bahaa, anna Ciisaa jechuun Nabiyyallaahi Ciisaa yookaan.